Biyyuma lakkoofna birriin hin jirtu bakka san kalaas bikaffee abanaat. Walla bikaffee. Duniyaan sagali dabarteen beektus duniyaan 10 masheen. Duniyaa 10 hin guunneef maa gubattan yaa ijoollee koo? Oo akkana isin hin jedhu maati hojjetachaa jirtan maa akkana jettan naan hin je'ina. Dhuguma jirtuu isin hin jedhu duniyaa 9 hin guunneef duniyaa 9 hin dabarreef maa gubattan amma ishiin Itoophiyaa galee Joordaan irraa Itoophiyaa galee sana Itoophiyaa irraa Dubaayii dhufa jetti. Habibti Allah waffiki ya immi ya habibti ya galbi ya ayuuni. Gali biyya kee gali biyya abbaa kee hajaa rabbiif baasa ani Hacaaluu Hundeessaa gali biyya kee hajaa rabbiif baasa ani rabbi dogongora as dhufuun kiyya otoon biyya kiyya galee biyya kiyyatti boodigaardii abbaa qabeenyaa tokko ta'e adabadhee nyaadhee bulaayyuu an asitti naa kaffalamu caalaa biyyatti naa kaffalamee jiraadha ture asitti maaltu naa kaffalamaa miti sammuun nu dhukkubee galaa biyya keessan maal yoo daa qabdu moo Daa qabdani biyya keessan gala biyya keessan jiraadha ሀገራችሁ ገብታችሁ ኑሩ ከላስ ከልኩ አያልፍ ሺህ ዓመት አይኖር ወላሂ ሺህ ዓመት አይኖርም እኮ waan waggaa 1000 hin jiraanne maaltu sammuu haadha keenya nu joorsise qoy maa jojjooftan maa hidhaa qabdu sijjammarim biyya Beeruut hin deeminaa biyya Joordaan hin deeminaa. Hin deeminaa bakka biyya deemtaniiti biyya ekonomiin kufte biyya itti jijjiirramuu hin dandeenye hin deeminaa akkasittuyyuu yoo dhuftan biyyuma seerri jiru deemaa biyya mirgi ilma namaa namaaf falmuu danda'u deemaa arabnis maraatteetti barana arabnis biyya jijjiirramteetti nama nyaachuu hedde arabni arabni birrii dhabdee nama nyaachuu hedde ammoo jettee nama nyaachuu hedde ishiis jireenyi itti hammaate kanaafuu biyyuma Joordan hin deeminaa dhugaa rabbi. Ijoollomti teenya biyya Joordan hin deemina biyya san zeramaan zartiin koo abba torbiin koo biyya Joordan hin deemin. Abba tor manni torbaan koo biyya san hin deemin. Dhalaa dhalli koo biyya Joordan hin deemin. Biyya abaarramtuu biyya rabbiin fuula irraa garagalfatee ishii dhugu biyya luqqaatuu biyyi nagaa qabdi namni ishii bineensa waraabessa we'ee nama nyaatu. Maadaamii biyya sanii bineessa. Maadaamii firiijii namatti qolloftu bar biyyi sun. Midhaan namni nyaatu namatti qollofti. Duniyaa kanarraa ishee haa qollofu inshaallah Allahu ta'alaan. Haa rabbiin achi na baase isinis achi isin haa baasu inshaallah. Hunduma keessan waa'een achi isin haa baasu. Ijoollee biyya Joordaan jirtan rabbi isin haa baasu. Dammoo itti aansee ijoollee biyya Dubaay jirtanis waa'een isin haa eegu. Biyya Beerut jirtanis waa'een isin haa eegu. Ijoollee biyya Dubaay, ijoollee biyya Biyyi tun maal? Biyya Beerut. Ijoolleen Libnaan jirtan Rabbi isin haa eegu. Israa'el Libnan rukutaa jirti. Waaqayyo isin haa eegu. Of eegaa. Rabbii gaditti isinillee of eegaa. Akkana wurr wurr hin je'inaa Beerut. Yeroo ammaa kana Israa'el rukutamtuun rukutaa jirti. Ani Israa'el tun biyya fixxee jiraachuu heddi ta'een maal akka taate biyya Israa'el tun baay'ee baay'ee na garramte. Ofi garuu biyya kiristaanaati biyya qaalii waaqayyoo itti uumamedha. ግን mushkila Israa'el is mushkila wallah kabiir mushkila. Anuman nyaatee anuma du'a jetti biyyi sun. Ana malee biyyi hin jiru jetti. Anumatu nyaata anuma sin fixatti kun uummata Beerut fixxe akka Filisxeem goote godhaa jirti kunoo biyya Beerut. Akka warra Gaazaa goote san godhaa jirti kunoo Beerut kunoo kaleessa sirbutaa turte. Shuwa wallaa mushkila babaare. Allahu taalaan sin haa gargaaru jiru. Amma warri ordara barbaadan seenaa ordara የምትፈልጉ Rabbi isin haa gargaaru. Tap tap godhaa mee tap tap godhaa. وبركاته ومغفرته ومحبته الله أكبر الله أكبر الله Obse networkiin keessi baaseera. Ayyee. Tap tap godhaa mee bannaataችሁ tap tap አድርጉ guys tap tap godhaa. Please tap tap godhaa. Tap tap godhaa mee gosh harka keessan fayyaa argatu mee copy link naa godhaa mee copy link naa godhaa dhuguma warra jaallattan ta'e copy link naa godhaa. Oromoo koo mee copy link naa godhaa please. Copy link godhaa. Nagaan akkam bulchuu? Copy link godhaa copy. Fayyaa alhamdulillahi rabbil alamin. Ayyee baga jiraatte qaalii. Atis baga jiraatte obsiiti. Ishoo namni copy link naa godhaa jirtan kun harki keessan fayyaa argatu. Rabbiin harka keessanii fayyaa isiniif haa kennu. Karra namaa isin hin dhaabinaa. Kan keessaniin bulaa, kan keessan qotadhaa, kan keessan facaafadhaa. Copy link naa godha bannaatati. Copy link. Copy link. Harki keessan fayyaa argatu. Waaqayyoon ija namaa fuullee isin hin dhaabin. Waaqayyoon namaa gadi isin hin godhin. Isin hin rakkisin. Rakkoon isin hin argatin. Hamtuun isin hin argatin. Rakkoon isin hin dhayin. Ija isin laalte qoree naa jaamsitu. Ija isin laalte gufuu naa dhooftu. Please, copy link naa godha. 1000 naa galcha, please. 1000 naa galcha. 1000. 1000 isin irraa fedha. ሀቢቦቼ፣ ማሮቼ፣ ገልቦቼ፣ ቶፖርኖቼ፣ አዮኖቼ ትለያላችሁ እኮ እናንተ ሟሟሟ hunda keessanii waa warra copy link naa godhaa jiru kana Waaqayyo fayyuma dhuma hin qabne isiniif haa kennu. Kennuma dhuma hin qabne isiniif haa kennu. Harka keessan akkatti tap tap naa godhu kana, harka keessan copy link akkatti naa godhu kana, birrii ittiin lakkaa, harka sanii birrii ittiin lakkaa, birrii ittiin lakkaa, birrii ittiin lakkaa, harka sanii tokko, lama, sadi jedha, birrii ittiin lakkaa. Duniyaa dhuma hin qabne. Jamaa keessa si dubbisee jira beektaa? Sagalee naa qabe wasaa birraati. Ana sirra jira, waan sirraa ba'e bicha si'a. Mashallah, argama kan qabu garuyyuu. Maal nagarra na barbaadde mooti? Nama si barbaade garuu si jedhama. Profile kee irraa fudhadhu qaba qaba koo. Yaaya gaarii. 500,000, 5000 galchitanii jirtan, 5000, 5000, 5000, 5000. Ishoo እንዲህ ነው እንጂ akkana kinoo harki keessan fayyaa argatu, ishoo akkana kinoo, akkana kinoo. Waaqayyoon sinaa guddisu. Naaf guddadha, naaf jiraadha. Buchulloota ko, saroota ko. 6000, 600 galchitan, 600. ወዳችኋለሁ፣ ወዳችኋለሁ፣ ወዳችኋለሁ። Sinin jaalladha. Sinin jaalladha. Isin jaallattamtoota. Isin jaallattamtoota. Galatoomaa. Galatoomaa. Galanni keessan bilisummaa haa ta'u. Jaanni koo, akkam oolte? Nagaa. Naguma, bareeddu ko. Nagaa koodha, akkam fayyaa? Naguma, galata Waaqa, akkam hojjaa? Hojjaan bishaan, galata Rabbii. Jajjabaadha. Qabnee jirra beekti. 7700 galchaa. Tap tap 700. Ayyee buchuu maal jedhu bee, amma customer kottaa, warri waa bitachuu barbaadan. Asirraa maqaa isaanii barnaatatti. Nama baay'eellee koosu nama afur. Oduun Dubaayii ta'e ammaa si kaasin kaasayyuu sirraa sabassabayyuu. Warra Ganni Dubaay አይዞሽ hin darba ishii, wanni hin darbine hin jiru, አይዞሽ ati bichaa jabaadhu. Iyyuu kana keessa isin baana, gaaf tokko afaan nu goggogee jiru. Silkitti na jedhe iyyuu kun. አይዞሽ አይዞሽ, hin baata, Rabbitti caala. Ganni durii san barbaadeen jira. Amma ganni durii live yoo seente ofirraa haasofte, abbaa feete arrabsite, abbaa feete gadi galabbatte, dhukkee irraa kaaste, maasalaama jettee biraa deemtu san. Amma kinoo. አይዞሽ, hin gaddiin, gaafa tokko sii ta'an gaddiin ishee ውዴ, jabaachuu ati bichaa ጠንካራ ta'e jabaadhu, በቃ wannan isa malee hin baata ishee, ati hoo jabaatte wannan baana keessa hin jiru. Dirqama ka'a giddi. Yaa'oon biyyaati uummanni baay'ee keessa jiru maal abbaa saareen darba, wannan keeti jireenya keeti malee.